Biyya kana argineerra, to'anneerra hin beekna. Kanaaf biyya kana akkaataa ittiin jijjiiramuu isaan danda'an yoo arguu barbaaddan irratti deebitanii irra deddeebitanii arguu kan si yaaduu dandeessan kallattii hundumaatiin maal ta'uu danda'a? Irra guddeessa namni karaa nagaan qabsaa jedhe isuma argitan kan jaal Naggasaa jaal Abdii Raggaasaa fa'a jaal Gadaa Gabbisaa fa'a jaal Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'a namoota hedduu jaallan hedduu maqaa isaanii ani lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Yoo mani joojoo ishee isinii tuqe malee hin beektu isinitti himuu hin danda'u. Oromiyaa hedduu jaallan qabsaa'ota gameessa qabsaa'ota qofa osoo hin ta'in gameessa ciccatoodha bakka. Eenyummaa isaaniitu oromummaa isaaniitu eenyummaa isaaniitu ofii isaaniirra caalinnaan mana isaanii kaayyoo isaanii gatanii raatanii galma dhugaa dhiisanii galma dhugaa ijaaruu fi galma sobaa ijaaramte dhiisanii raatanii kiyaa baqatanii raatanii daandii dhugaaf filatanii manneen hidhaa keessatti dararama guddaa qammasaa jiru. Kanaaf please Oromoo hundumti keessan kallattii dandeessaniin qabsaa'ota keenya support gochuun push gootanii raatanii dukkaa dhaabachuu gaggeessuu daandiitti agarsiisuun isin humni haaromsaallee nuyi jechuudha. Ana dabalatee raate deemuun dirqama. Maaliif lubbuu qaalitti kaffalaa dhufne? As geenye raanne lubbuun keenya hin marartu. Kumaatamaan miliyoonaan ba'ee raate uummati keenyi lubbuu itti gabbaree kan dhufe lubbuu isaa itti akka nama gibira mootummaatii gabbaruutti itti gabbaree kan dhufe as gahee raate nu biratti immoo gabbarsuun sun hin dhaabbatu. Oromiyaan yoo weeraramtu itti gabbarra malee ofii keenya adda keenya rasaasaaf laanna malee Oromiyaa kana dhugaan isinitti hima eenyutti hin laannu dabarsinee jechuudha. Maaliif utuu laatu ta'e kaleessa ture. Yeroo kam yeroo kuraaraa lataafaa Finfinnee keessatti fannifamaa ture. Kaleessa ture. Yeroo balaa isa laqeefa. As biyya keessa sun taane gootummaa Oromummaa immoo Abdiisaa Haagaatu faranjootatti argisiise. Oromoon goota ta'uusaa jechuudha. Akkuma goota ta'an immoo nu keessas immoo hin jirta baqiin qaba. Akkuma midhaan gaafa haamanamu, haamamu yookaan cagadamu ija qabu habaqiis hin qaba. Oromoon illee waan akkasii hin qaba. Kanaaf maadhii fi ganturraa illee of eeggadhaa. Adaraa keessa garaan keessaniif jettanii raattan uummata keessan hin gurgurinaa isin jenna. Adaraa isiniin jedha sirba tokko booddee olitti kan deebinu yoo ta'u turtiin keessan miidiyaa keenya faana ta'u innis toorarra isiniif galaa jira waan Nanawwe nanawwe na hawwisiisa. Ee nanawwe nanawwe na hawwisiisa. Takka kolfanii takka gadduun na duchisiisa. Kolfa walirraan cinne kolfuun na callisiisa. Nanawwe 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 na hawwisiisa. Kolfa walirraan cinne kolfuutu cabaa koo na deebisa. Sobeeti yemmoo sobeeti yemmoo cinaachi mirgaa wayyaa exinnoo. Sobeeti yemmoo sobeeti yemmoo cinaachi bitaa na dhukkubammoo. Tuulamarra roobe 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 maama carra tiifa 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 maama carra roobe tuulamarra tiifa rabbi wal qixxeedha yoo madda nu baasa tuulamarra roobe maama carra tiifa kan rabbi wal qixxeesse maa namna jabaasa. Sololooko sololooko sololo finfinnee oroomi sitti hime. Sololooko sololooko sololli battalaa bakkalcha galgala sineega galgala.